Alhamdulillah, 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 shukran lillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. يا رب dhugaa godhi yaa rabbi gammachuu isa dhugaa godhi maasha Allah tabarakallah alhamdulillah wallah alhamdulillah summa alhamdulillah yaa rabbi shukrin sitti haa jiraatu galanni sitti haa jiraatu alhamdulillah summa alhamdulillah yaa rabbi nama dhibame hunda daddafetti isa irratti fayyisii gammachiisi yaa rabbi yaa Allah aduwii meeqa qaba mucaan kun yaa rabbi yaa Allah fayyisii ammallee akka duraanii sanitti as bahee dubbatu fayyaan isaa guutumaan guututti matarra hanga miila xabiiba haa taatu wallaahi samana kanaanis tiktook illee hin seenne waa'ee tiktookii qubaa hin qabu ramadaana kana baay'eema tiktookii makanaa hin seenne bakka dhugaa fi gammachuu fi walii naa galuu dide jechuudha. Inshallah rabbiin namni nama tokko yoo rifate jechuudha namni sun fayyee rabbi gafuurur rahiimii rabbi rahmaanii lafatti nama hin gatu jechuudha nama isa qabate wallahi rabbiin fayyaa isaa dhugaatan haa godhu fayyaa isaa rabbiin xabiiba haa godhu. Yeroo tokko namni fotoma duraanillee fideetiniin eenyu jedha rabbiin dhugaa godhee nu haa gammachiisu nama isaaf rifate nama isaaf cinqame nama isaaf yaadde islaama maraa rabbi onne isaa haa gammachiisu rabbiin isallee fayyisee fayyaa isaa guutumaan guututti ammallee rabbi xabiiba isaa haa godhu hangana hafuura nu dhageessiste yaa rabbi tana caaltullee nu dhageessisi dhibamaa keenya kan muslimaa maraa kan rakkate maraa yaa rabbi ati fayyisi fayyaa isaa daddaffitti bakka buusiif yaa rabbi yaa Allah gammachiisi hedduu tokko namatti tola hedduu tokko nama gammachiisaa jechuudha ani yoo viidiyoo kana yoo argu bakka gammachuu fi daasuu walii nama dhibaa jechuudha maaliif nama tokko rifattee fi yeroo nama sana eenyu jettu gammachuuf naasuu addaa wallaaltaa jechuudha alhamdulillah rabbil alamin walaa rabbii keenya shukuriin satti haa jiraatu galanni satti haa jiraatu baguma rabbiin isa fayyise baguma rabbiin isa jiraachise jechuudha kana manganne kaaliqus samaawaati wal ardi jechuudha rabbiin nama hin gatu nama murteessa malee rabbi namatti hin murteessu baguma jiraate sila akka namaati hin jiraatu baguma rabbiin isa jiraachise baguma rabbiin fayyaa isaa tana bakka deebisee nu gammachiisee ammallee tana caaltu rabbiin nu haa gammachiisu Haydariin saayimni isaa yeroo hedduu ni dubbata haalli abdiin keessa jiru akkana jedhee yeroo hedduu ni dubbata. Alhamdulillah yaa rabbi ammallee fiixa baasii taaftellee dhugaa taasisii fayyaa isaa guutumaan guututti irraa fuudhii yaa rabbi yaa Allah nama du'aayii kadhateef hunda gammachiisi nama gaafa san isaa rifateef hunda gammachiisi yaa Allah nu islaamni namni martu onnee isaatu cabee islaamni namni martu qalbii isaatu cabee rifate gaafa mucaan kun zayitiin irratti jigu jechuudha. Rabbiin nama islaamaa kamiyyuu nama waan gaarii nama yaadu kamiyyuu nama histii fi waan garaa isaa keessa hin jirre kamiyyuu rabbiin musiibaa hunda jalaa najaa haa baasu rabbiin musiibaa hunda jalaa rabbi haa tiisu nama islaama hundaa isaatu rabbiin kooluu ofii isinirra haa qabu bakka jirtanitti obboleeyyan keenya kan dhiiraa ta'e kan shamaraa ta'e nama waan badaa hamtuu namatti yaadu jalaa rabbi najaa isin haa baasu kooluu ofii rabbi isinirra haa qabu. Rabbiin bakka jirtanitti tika ofii keessatti rabbi isin haa tiisu waan hin taane rabbi isinirra haa qabu warra rakkoon kun isinirra ga'e immoo rabbiin daddafitti isin haa aafiyu inshaa Egaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu kabajamtoota fi jaallatamtoota daawwattoota wardiftoota YouTube chaanaala kiyya jalatti argamtan jirtu hundi keessanuu kan alaa kan biyya keessaa handiqaa guddaa amantii kutaa ganda osoo hin jennu hundumti keessanuu baga jiraattanii ammallee naaf jiraadha isiniin jedha faamilii kiyya warroonni jalqaba irraa gamana hordoftanii nafaana turtan hedduu tokko naaf galatoomaa kan laayikii kan koomentii kan sheerii hedduu galatoomaa kan haaraa dhuftanillee ani haa dhufu baga nagaan gama YouTube chaanaala kiyyaa dhuftanii chaanaala kiyyoo isinitti tolee sabskraayibii godhaa yoo irra dhuftan jechuudha laayikii godhaa koomentii yaada keessan barreessaa isiniin jedha laayikiin homaa isinirraa hin hir'isu laayikii godhaa warri irra seentanii ilaaltanii kan maatiin haftaatan abshiraan illee maatii isiniif ta'a ammas isin hin daganne akkuma durii sanitti sabskraayibii isinii godha jechuudha isin koomentii jala barreessuu hin dagatinaa chaanaala keessan akka hin daganneef
Profaayilii keessanii koomentii keessan jala yoo koomentii inni jala barreessitan jechuudha. Profaayilii koomentii keessanii jala gattuqee chaayinaala keessan haala salphaan argachuu danda'a jechuudha. Ganaa maqaa barreessuu hin deemu. Maaliif namni maqaatti wal fakkaatan chaayinaala banate nama 10,000 jechuudha. Mata nama tokko maqaa fakkeenyaaf maqama chaayinaala kiyyaa kana Haliimaa jedhee yoo barreesse nama 10,000 jechuudha namni maqaa Haliimaatiin chaayinaala banate. Kanaaf nama maqaa tokko namoota 10,000 chaayinaala maqaa wal fakkaatuun banata. Kanaaf chaayinaala keessan sarchi godhee jedhee namoota hedduun wal fakkaataa isin dura. Namoota hedduu wal fakkaatu chaayinaala isaa sabskiraayibii godhee fi kan naa godhe immoo maqaa waan wal fakkaatuun osoo hin godhiniif ganaa lammata irra deebi'ee godhaaf jechuudha. Maaliif kanaaf koomentii yoo barreessitanii haala salphaan argadhee chaayinaala keessan sheeris isinii gochuu danda'a. Akkasuma sabskiraayibii illee isinii gochuu danda'a jechuudha. Osoo maqaa nama biraan dogongorree maqaan namoota hedduu ila qubeellee wal fakkaatu jira. Homaa garaagarummaa hin qabne jechuudha. Kan Umar jedhee baname maqaan Umarii hedduudha. Kan Muhammad jedhamee baname maqaan Muhammadii hedduudha. Kanaaf wal fakkaata. Koomentii barreessaa isin jechuudha. Akka haala salphaan isin argachuu danda'u. Akkasii akkuma duraanii san isin hin daganne maatii nu ta'uu hin dhiiste warri jettanii dhaalaalaa hin dhiifne laayivillee walitti dachaanaa. Akkasii laayivii irratti illee kan maatii waliif taanu ta'a akkuma duraanii sanii. Ani achiin jijjiiramu bara amma ramadaana kana biizii taane alhamdulillah ramadaanni dhumatee jira. Alhamdulillah rabbii keenya galanni haa ga'u rabbi hoggaa itti nu deebisu isin hin daganne namni yeroo biizii ta'een beeytanii miireefa laayivii seenuu hin danda'u jechuudha. Akkasii inshallah laayivii illee yeroo seenu akkuma duraanii sanitti wajjin itti fufna hatta yoo biyya galillee isinin dagadhu qimamee qimamaa mochee isinin jedha maaliif isin dagadhaa isiniin as ga'ee isiniin yuutuubiin kiyya guddatee as ga'e abadan isinin dagadhu abadan isinin tufadhu warra sabskiraayibii takkaatirra hamma kumaatitti abadan isinin tufadhu ani nama yuutuubiin kiyya sabskiraayibiin isaa guddaadha jedheetiin nama tuffatoo miti. Ka sabskiraayibii takka qabullee ka 10,000 qabullee ana biratti wal qixaa obboleeyyan namartuyyuu inshallah jabaadha akkuma duraatitti itti fufna. Yeroo biizii taanu wal daganna malee isin hin daganne isinin jedha. Isinummaan viidiyoo kiyya laalaa miqqanya kana dhiisaa viidiyoo kiyya laalaa laayikii godhaa koomentii barreessaa warra viidiyoo kiyya naa laale laaluuf qophiidha. Akkasii kanaafuu viidiyoo kiyya laalaatii laayikii godhaa. Laayikii godhan vaaraaliin isaa ol ka'a jechuudha. Maaliif ramadaana kana biizii ta'e viidiyoolee irra hojjenne laayivillee hin seenne gara ji'a meeqatti kanaaf vaaraaliin isaa gabbu'ee jira. Kanaaf biriis laayikii godhaa. Warri onneen teessan qulqulluu jechuudha. Onnee diimaa. Akkasii hundi keessanuu isin jaaladhaa hordoftoota kiyya. Akkuma sabni biraa wal guddisinullee walaa guddisnu jabaadha isiniin jedha. Alhamdulillah rabbiin abdii raggaasaa rabbiin nu fayyise. Alhamdulillah ammallee fayyaa isaa tana xabiiba haa godhu. Alhamdulillah warri isaaf dhiphatanii hundi keessanuu rabbiin ammallee gammachuu nu haa dhageessisu. Nama dhibame maraa fayyisee gammachuu isaa nu haa dhageessisu. Yoo fayyaa kana namaa kennu rabbii waan rabbiin arraba keenyarra nu laaffise du'aa'ii nama sanii godhuudha jechuudha. Ammallee rabbi isa haa fayyisu fayyaa isaa guutumaan guututti rabbi xabiiba haa godhu. Hagana gammachuu nu dhageessisee miti. Ka kana caaltu ammallee rabbi gammachuu nu haa dhageessisu. Nama hundaa rabbiin haa fayyisu. Fayyaan gammachuun nama kamiituu gammachuu kenna. Ka fayyisu rabbi ka kennuuf rabbi ka namarraa fudhatullee rabbi rabbiin nama hundaafuu fayyaa isaa bakkatti haa deebisu rabbiin nama hundaa haa gammachiisu rabbiin oolumaa nuyi haa jaamuraadha nu haa guutu alhamdulillah assalaamu alaikum.